Beekumsa feete dhaafii gaggaafatta, waa baroowwite yeroo dhabdee dhiifta. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، kabajamtoota jaalatamtootaa fi hordoftoota TV Islaamaa akkasuma chaanaala yuutuubii Ali Sufyaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuni sagantaa gaafii fi deebisaa marsaa afuraffaa, kutaa lammaffaa, badhaasni birrii 200,000ti. Gaafiin akka armaan gadii kanaa, na waliin tura. Iddoo duwwaa guuti. Gaaffii tokkoffaa. Da'waan yookiin yaamichi Rasuulli صلى الله عليه وسلم godhaa ture haala yeroo inni keeysa dabreen hoggaa laalle bakka meeqatti qoodama? Gaaffii lammaffaa. Da'waan yookiin yaamichi Rasuulli صلى الله عليه وسلم Makkatti godhe bakka meeqatti qoodama? Gaaffii sadaffaa. Da'waan yookiin yaamichi Rasuulli صلى الله عليه وسلم Makkatti ifa baasee godhe amata meeqa? Gaaffii afuraffaa. Israa'a jechuun maal jechuudha? Gaaffii shanaffaa. Mi'raaja jechuun maal jechuudha? Gaaffii jahaffaa. Kennaa Rabbiin gaafa Rasuulli صلى الله عليه وسلم gama samii bahu ummata Muhammadiif صلى الله عليه وسلم kanne tarreessi. Gaaffii torbaffaa. Rasuulli صلى الله عليه وسلم ergamee amata 11ffaa keeysa Rasuulli صلى الله عليه وسلم hajjii irratti nama jaha kan gosa Khazrajii yookaan gosa warra Madiinaa irraa tahan qunname. Rasuulli صلى الله عليه وسلم isaanitti dhaqee islaamummatti isaan yaame. Isaan suni eenyufaadha? Maqaa isaanii tarreessi. Gaaffii saddeettaffaa. Qaanqeen yookaan nuurri narraa baatu fooqii Shaam kan ibsitu argetan jette eenyu? Gaaffii sagalaffaa. Osoo Rasuulli صلى الله عليه وسلم hin ergamin dura namni afran diinii nabiyyanaa Ibraahiim barbaadaa turan eenyufaadha? Gaaffii 10ffaa. Rasuulli صلى الله عليه وسلم erga ergamanii booda ijoollee dhiiraa meeqa argatan tarreessi. Filannoo. Gaaffii takkaffaa. Suuraa Al-Alaqitti aantee tan buute suuraa tami? A. Suuraa Muddassir. B. Suuraa Iqraa. C. Suuraa Baqaraa. D. Suuraa Muhammadi. Gaaffii lammaffaa. Rasuulli صلى الله عليه وسلم Masjid Al-Aqsatti ambiyoota meeqa salaachise? A. Ambiyaa 225,000. B. Ambiyaa 128,000. C. Anbiyaa 130,000. D. Anbiyaa 123,000. Gaaffii 3ffaa. Rassuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam Masjida Al-Aqsatti Rasuuloota meeqa salaachise? A. Rasuuloota 25. B. Rasuuloota 315. C. Rasuuloota 5. D. Rasuuloota 65. Gaaffii 4ffaa. Rassuulli sallallaahu aleyhi wa sallam gaafa samii bahu jannata keeysatti maal arge? Tokkoo ol filachuu ni dandeessu. A. Qallaa ykn fooqii Umar ibnul Khaxxaab. B. Khaadimtittii Zayd ibnul Haarisaa arge. C. Laga Kawthar. D. A fi C'n sirriidha. Gaaffii 5ffaa. Ilmaan Rassuulaa sallallaahu aleyhi wa sallam khan baatii Ramadaanaa keessa du'an eenyufaadha? A. Ruqayyaa. B. Faaximaa. C. Zeynaba. D. Ummu Kulthuumi. Gaaffii 6ffaa. Intalli Rasuulaa sallallaahu aleyhi wa sallam tan lammaffaa irratti dhalatteef eenyu? A. Ummu Kulthuum. B. Ruqayyaa. C. Faaximaa. D. Zeynabaadha. Gaaffii 7ffaa. Jalqaba namni salaamtaa Islaamummaa Rasuula Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam irratti qara'e eenyu? A. Umar ibnul Khaxxaab. B. Abuu Bakar. C. Abuu Zarr Al-Ghifaarii. D. Uthmaan ibnu Affaani. Gaaffii 8ffaa. Ijoollee Rasuulaa sallallaahu aleyhi wa sallam keeysaa dubbii fi bifaanillee tan isaan fakkaattu eenyu? A. Faaximaa. B. Ruqayyaa. C. Zaynaba. D. Ummu Kulthuumi. Gaaffii 9ffaa. Akka isiin Ibraahiimiin hoosiftu Rasuulli sallallaahu aleyhi wa sallam tan file eenyu? A. Khawlaa intala Munzir. B. Haliimaa intala Haaris. C. Sawdaa intala Zam'aa. D. Bariiraadha. Gaaffii 10ffaa fi kan xumuraa. Nabiyyoota irraa kan haalaa fi bifaaniis Rasuula Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam fakkaatu eenyu? A. Nabi Yuusuf. B. Nabi Ibraahiim. C. Nabi Daawuud. D. Nabi Iisaadha. Aleyhim wa alaa nabiyyinaa afdalus salaati wa azkat tasliim. Kabajamtoota hordoftoota TV Islaama akkasuma chaanaala YouTube Alii Sufiyaan, yeroon gaafii fi deebisaaf kanaaf kanname sa'aatii 7 qofa. Gaaffii kana arkachuudhaaf chaanaala Telegraama Alii Sufiyaan akkasuma peejii TV Islaamaa tirraa ni arkattani. Chaanaala YouTube keenyaa subscribe godhuudhaaf as tuqaa. Viidiyoo dabare ilaaluu yoo barbaaddan ammoo as tuqaa. Gaafii fi deebisaa marsaa 3ffaan hanga wal arkinu nagayaan nuuf turaa. Carraa gaarii. Wassalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh.